Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Mootii duniyaa fi aakiraa uumte jaliilihu. Laa ilaaha illa Allahu al-aziim al-haliim. Laa ilaaha illa Allahu rabbul arshi al-aziim. Laa ilaaha illa Allahu rabbus samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshi al-kariim. Subhaanaka laa ilaaha illa anta innaa kunnaa min az-zaalimiin. Ol nu fuute yaa Rabbii gad nun deebisin. Nu shuumte yaa Rabbii nun shaarin. Nuu kennite yaa Rabbii nun dhooggatin. Tartiiba diinaa fi diinaggee si gaafanne yaa Rabbii irra nu deebisi. Jismii keennarraa ilma akka keennaatii fi ka nuu gadiitii miti ka nu caalu nurraa yaasuu si gaafanne yaa Rabbii nu gammachiisi. Hawaasa tartiiba qabu yaa Rabbii nu taasisi. Hawaasa wal jalaa dhagahu yaa Rabbi nu taasisi. Hawaasa wal jalaa dubbatu yaa Rabbi nu taasisi. Hawaasa hayyuun tokkoof lama yoo dubbatu sanuma irratti geeffatu yaa Rabbi nu taasisi. Hawaasa haasoyni isaa kuun kaan diigu yaa Rabbi nun taasisin. Hawaasa waa fiduu malee waa fixuu hin beeyne yaa Rabbi nun taasisin. Hawaasa jalqabatti basmalaan jammaree xumura irratti salaatu ala nabiin geeffatu yaa Rabbii nu taasisi. Situ nama tayaa yaa Rabbii ati nu tahi. Situ nama dhagayaa yaa Rabbii ati nu dhagahi. Waan ilmaan biyya teennaa si gaafanne yaa Rabbii nu gammachiisi. Waan ilmaan Baalee Diidaa Laajjoo Laangannoo Sirkaa Gadab Gujii Booranaa yaa Rabbii ati dubbadhu. Waan ilmaan Jimmaa Abbaa Jifaarii fi Iluu Abbaa Boor yaa Rabbii ati dubbadhu. Waan ilmaan Wallaggaa Bayaa Lixaa Harargee Bayaa Lixaa Shawaa Bayaa Lixaa yaa Rabbii nuu dubbadhu. Elementary keessatti illee ilmoon teenna tartiiba haa godhattu Jaliilio. Hayaskuulii fi kollejjii yuunivarsiitii keessatti illee tartiiba haa godhattu yaa Rabbii ati nuu dhagahi. Biiroo guutuu ati harka keessa kaahi Jaliiliho. Ilma badii harka qalama nuun kaahin Rahmaaniyo. Hintala badii harka qalama nuun kaahin Rahmaaniyo. Akkuma taawwan jalaa fuute warra diinaa Muhammadii maslahaa hin qabne marcumaallee jalaa fuudhi keewwatallee irraa fuudhi qalamallee irraa fuudhi warra biyyaa tolu harkatti yaa Rabbi ati nuu deebisi. Situ nama tayaa yaa Rabbi ati nuu tahi. Situ nama dhagayaa yaa Rabbi ati nuu dhagahi. Nama asitti imimmaan boohee warwaatee ijibbaata of gahee qiyaamaa daaru salaamii milkaahu si gaafanne yaa Rabbi. Warra milkiitti yaa Rabbi ati nuun jedhi. Argattanii jirtanii harka gadi raradhaa yaa Rabbi ati nuun jedhi. Milkooytan imimmaan keessan isinirraa haqamee jira isin dhageenne yaa Rabbi ati nuun jedhi. Man dhakaranii fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayrin minhum situ jedhe Jaliilio. Nama saffaa ofii keessatti na dubbate. Saffaa saffaa isaa san caalu keessatti anillee si dubbadha situ jedhe Jaliilio. Asii si dubbataa jirra garraadha yaa Rabbi ati nu dubbadhu. Asii waan kee dubbataa jirra waan keenna fil mala'il a'latti yaa Rabbi ati nu dubbadhu. Situ jaraa dhagahe yaa Rabbi ati nu dhagahi. Rabbii dhiira duraatii taate hoo yaa Rabbi ati nu tahi. Rabbii jara duraa mataa walitti rarte hoo yaa Rabbi walitti nu rari. Rabbii afaan jara duraa walii galchite hoo keennallee yaa Rabbi walii nu galchi. Xaaxaa diinaa Muhammad ka itti adda baane kana arraba warra badii nurraa qabuudhaan, onnee warra badii nurraa qabuudhaan, harka warra badii nurraa qabuudhaan yaa Rabbi ati nuu tumsi. Isinii tumsee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Nurraa hayyisi haa dachaatuu jaliili hoo yaa Rabbi nurraa dhoogi. Warri badii boolla qotaa jira ofii itti haa kufanii yaa Rabbi nuu dhagahi. Gamada fooyaa jiran mormaan isaanitti haa diramuu yaa Rabbi nuu dhagahi. Najisa dhuubaa jiran ofii haa dhuganii yaa Rabbi nuu dhagahi. Waraana bocaa jiran ofiin haa waraananii yaa Rabbi ati nuu dhagahi. Lola isaanii jidduu isaaniititti yaa Rabbi ati taasisi. Allahumma adribi zaalimiina bizzaalimiina wa akhrijnaa min beynihim saalimiina. Isaanuma isaaniin dhahi nagayaa yaa Rabbi jidduu nu baasi. Lola isaanii jidduu isaaniititti taasisi. Jaliilli hoo nagayaa yaa Rabbi jidduu nu baasi. Ulamaa Islaamaa bakka jiran maratti yaa Rabbi ati nuu tiisi. Waan ijoollee Ameerikaa sitti himanne Rahmaaniyoo. Waan tawfiiqii Bilaalii tawhiidii sitti himanne Jaliiliyoo. Waan masaajida biraa ardii gartee faanti teenna bira dhayxe kullii sitti himanne Jaliiliyoo. Ka ilma hajamellee, ka hintala hajamellee, ka iimaana hajamellee, ka rizqii hajamellee, ka jaamee ilma nama saku jedhe maratu ciisa Jaliilihoo mootii duniyaa aakhiraa, ta dhiirsi isii dhibellee, Ka niitiin isa dhibdellee martinuu argataan haa galanii yaa Rabbi nu gammachiisi aamiin aamiin yaa Rabbi nu dhagahi dubartii islaama warra fidaa'a tahee masaajida kee tajaajilaa jiru warra adda yaa'u jidduun isaaniitii fi jidduun dhiiraa walitti urgaahanii nikaaha Muhammadiin ummanni kun wal fuudhee wajjiin haa jiraatu yaa Rabbi nu gammachiisi maa dhiirti adda deemti Rahmaaniyoo maa dubartiin adda yaati Rahmaaniyoo uumaa fedh ati nu uumtee fi Muraada kee irraa baanee bibittinnaahuun gaariin tahu Rahmaani'o osoo xuriin nun tuqne si bira dhufuu barbaanna mootii moototaa araarri jidduu gabrootaatitti haa deebi'u yaa Rabbi ati nuu dhagahi Aamiin Aamiin yaa Rabbi ati nuu dhagahi waan ijoollee mamlakaa Arabiyyaa Jaliili'o waan ijoollee baqataan morma jalatti qabatee deemuuni Yaa Allah Mootii moototaati yoo jaliili hoo yaa Rabbi ati naa dhagahi waan ijoollee Makkaa Mukarramaa jaliili hoo yaa Rabbi ati nuu dhagahi osoo xayyaara keessaa daa'iin islaamaa gad hin bu'in qopheessite bootaa jaliili hoo ka isiyyuu olii gadi naannessaa jiran ka isiyyuu olii gadi hafarsaa jiran bootaa qopheessitee daa'ii keenna jettee ijoolleen dhiigni haati waliin dhalte irraan qoorin Ardii Makkaa Mukarramaa keessatti ciisi raahaa godhii Rabbii kan kee gabbari gaafa Rabbi si galche gali jettee biraa deemte hafuurri isii haa urgaahuu yaa Rabbi naa dhagahi ol haa deemtu yaa Rabbi naa dhagahi qulfiin rizqii ka iimaanaa itti haa kennamu yaa Rabbi nuu dhagahi khalaawii qur'aanaatii fi madaarisaa fi halaqaata ilmiillee yaa Rabbi ol nuu fuudhi nuu dhagahi yaa Rabbi nuu dhagahi warwaanne yaa Rabbi nurraa fuudhi Imimmaan sitti boonne yaa Rabbi nu argi Aamiin Aamiin yaa Rabbi nu dhagahi Aamiin Aamiin yaa Rabbi nu dhagahi Aamiin Aamiin yaa Rabbi nu dhagahi Isinii dhagahee jira harka gad deeffadhaa yaa Rabbi ati nuun jedhi Isinii dhagahee jira isin qeebale oduun teessan na bira buutee jirti Homa takka rakkoon hin jiru abdadhaa yaa Rabbi ati nuun jedhi Abdii keenna hoo yaa Rabbi ati nuu dhagahi Subhaana Rabbika Rabbil Izzati Ammaa Yasifuuna Wasalaamun Alal Mursaliina Walhamdulillaahi Rabbil Aalamiin.